ፋይናንስ እያደረጋችሁ መልሳችሁ እኔን ሰላም ብትሉኝ አይሆንም። ሰላም ከፈለጋችሁ ፋይናንስ አታድርጉ። ኦዱቴኛ ጀልቀባቲን Ministeerri muummee Abiyyi abbootiin qabeenyaa qaama hidhate deeggaraa jiru jechuun ifatti himatan. Kanaanis nageenya akka dhufu yoo barbaaddan abbootiin qabeenyaa hidhattoota maallaqaan deeggaruu dhaabuu qabdu jechuun gaafataniiru. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu biraatiin yeroo ammaa mana hidhaa keessatti kan argaman obbo Taayyee Danda'aa Abiyyi Ahmad mana hidhaa keessatti toorcharii hamaa gaggeessaa jira jechuun dararaa mana hidhaa keessatti argan saaxilan. Obbo Taayyee Danda'aa nama mana hidhaa keessatti dararamee fi tumamee ajjeefames ifatti ibsaniiru. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu biraatiin abbaan manaa duraanii atileet Galatee Burqaa to'annoo jala oole oduun jedhu sobaa jedhame. Kaleessa irraa kaasee odeeffannoo faca'ee wal qabatee poolisii magaalaa Finfinnee ibsa laateera. Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin artist Andu'aalam Gosaa gadhiifamuun Qananii lammaffaa akka ajjeesuutti ilaallaa jedhan abbaan Qananii Addunyaa. Guyyaa kaleessaa hidhaarraa kan hiikaman wallisaa Andu'aalam Gosaa dhimmi isaanii ijoo dubbii yoo ta'u abbaan Qananii Addunyaa Waaqoo dhimmicha deebii laataniiru. Gabaasa guutuu dhageessu. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media oduuf odeeffannoo keenya guyyaarraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Ministeerri muummee Abiyyi abbootiin qabeenyaa qaama hidhate deeggaraa jiru jechuun himatan. Kanaanis nageenyi akka dhufu yoo barbaaddan abbootiin qabeenyaa hidhattoota maallaqaan deeggaruu dhaabuu qabdu jechuun gaafataniiru. Bulchaan Itoophiyaa kana kan dubbatan bakka bu'oota hawaasa daldalaa guutuu biyyattii waliin marii taasisaniin ture. Abiyyi Ahmad haasawaa tibbanaa bakka bu'oota kana waliin taasisaniin mootummaa marii nagaatiif qophii ta'uu mirkaneessan. Waggoottan jaan dabraniif waraana keessaa baatee tan hin beekne Itoophiyaa irratti haasawaa taasisaniin Abiyyi hidhattoota bosona jiran soora nageenya Itoophiyaa parsantii 60 kan jeequ abbootii qabeenyaati jechuun hidhattoota maallaqaan deeggaraa mootummaan nageenya akka fidu gaafachuun adeemsa sirrii akka hin taane kaasan Abiyyi Ahmad ሰዎቹን በብር የሚቀልበው እዚህ ያለ ሀብታም እና የቀለባችሁ ፋይናንስ እያደረጋችሁ መልሳችሁ እኔን ሰላም ብትሉኝ አይሆንም። ሰላም ከፈለጋችሁ ፋይናንስ አታድርጉ እና አትርዱ ምከሩ ይምጡ ከመጡ በኋላ guutummaatti nageenya biyyattii balleessaa kan jiru isin deebitanii nuun nagaa buusaa hin jedhina jechuun dubbatan Abiyyi Ahmad. Abbootiin qabeenyaa dhugumaan nageenya barbaaddu yoo ta'e humnoota bosona jiran deeggaruu dhiisuun gara nageenyaatti akka dhufan gorsuu akka qaban hubachiisan. Itoophiyaatti qaamni nageenya barbaadu jiraannaan nuti gama keenyaan qophiidha kan jedhan Abiyyi mootummaan qaamolee karaa nagaatiin dhufan simatee waliin mari'achuuf yeroo kamiyyuu qophii ta'uu dubbatan. Gaaffileen nageenyaa wal qabatanii ka'an yeroo kamuu gaaffii sirrii ta'uu kan kaasan Abiyyi haa ta'u malee shaakalli qaamolee nageenyi akka mirkanaa'u gaafatan ofii isaaniitiif qollifachaa akka waan dhimma mootummaa qofa ta'etti ilaaluun sirrii akka hin taanes kaasan. Gama biraatiin mootummaan kontirobaandii fi daddabarsa meeshaalee seeraan alaa to'achuudhaaf keellaawwan sakatta'iinsaa qopheessee irratti qaamoleen kan kottee jechuun maallaqa gaafatan jiraachuu marichaan keeram. ሌላው ህገወጥ ኬላዎችና ቀረጦችን የሚመለከት ነው። በተለያዩ ቦታዎች ህገወጥ ኬላዎች፣ ቀረጦች በየቦታው ተዘርግተው ያለ ደረሰኝ ገንዘብ የመቀበል የኮቴ ክፍያ ተብሎ የሚከፈሉ ክፍያ የሚጠየቁ ክፍያዎች እና ሌሎች አሁንም የንግዱ ዘርፍ የራስ ምታት እየሆኑ ናቸውና እነኚህን መንግስት ልዩ ትኩረት ሰጥቶ እንዲሰራበት በታላቅ ትህትና እንጠይቃለን። Abiyyi Ahmad dhimmicha irratti ibsa laataniin keellaawwan sakatta'iinsaa kunneen yoo jiraachuu baatan meeshaalee waraanaa seeraan ala seenuun lubbuu lammiilee akka galaafatu ibsaniiru. Haa ta'u malee maallaqni osoo hin gaafatamin karaa sakatta'iinsi ittiin taasifamu mijjeessuuf mootummaan hawaasa daldalaa waliin ni hojjeta jedhan. Akkuma beekamu dhimmi keellaa kun amma dura deddeebiin ka'aa tureera.
Keessumaa naannoo Oromiyaatti keellaawwan baay'achuun daldalli akka adda dhaabbatu taheeti jira. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa ji'oota dura caffee Oromiyaa irratti dhiyaachuun keellaawwan biyyattii seeraan ala ijaaraman tokkichi akka hin jiraanne waadaa galanii turan. Haa ta'u malee ammallee keellaawwan naannoo Oromiyaatti dabaluu malee inni bakka kaafame hin jiru jedhama. Abiyyi gama isaaniitiin keellaawwan seeraan jiraachuun sirriidha, garuu maallaqa gaafachuun dogoggora, kun akka hafuuf immoo mootummaan hojjechaa jira jedhaniiru. Oduu itti aanuun yeroo ammaa mana hidhaa keessatti kan argaman obbo Taayyee Danda'aa Abiyyi amma mana hidhaa keessatti toorcharii hamaa gaggeessaa jira jechuun dararaa mana hidhaa keessatti argan saaxilan. Deetaa ministeera nagaa duraanii kan ta'an obbo Taayyee Danda'aa kana kan dubbatan Afgaaffii Horn Conversation waliin taasisaniin ture. Taayyee mana hidhaatti ergama akkamiin Afgaaffii taasise kan jedhu gaaffii namoota hedduu akka ta'e beekamaadha. Obbo Taayyeen egaa biyya aangoo qabate marsaa lammaffaatiif dhiyoo hidhamuu dursee Afgaaffii kana miidiyaa kana faana kan godhe yoo ta'u, miidiyaan kun gaaffiif deebii kana amma gadhiisuu isaati. Obbo Taayyeen osoo marsaa lammaffaatiif hin hidhamin dura Afgaaffii kanaan dhimmoota siyaasaa gurguddoo biyyattii irratti dubbateera. Gaaffiif deebiin Taayyee faana taasifame kun kutaa 3 ol akka qabu kan himame yoo ta'u, kutaan jalqaba kaleessa galgala gadhiifame. Gaaffiilee isaaf dhiyaatan keessa biyyi maal keessa jira Taayyee kan jedhu gabaabinaan obbo Taayyeen akkanaan deebisan. Ammatti Itoophiyaan yeroo kamuu caalaa rakkoo hamaa keessa jirti jedhan obbo Taayyeen osoo hin hidhamin dura. Taayyeen itti dabaluunis nageenyi dhabamuun namni bahee galuuf rakkachuun Itoophiyaatti hammaateera jedhan. Hiyyummaan hammaachuu, hojii dhabdummaan samii tuquu dabalatee biyyi gadadoo takka argitee hin beekne keessa galtee jedhan. Hanni mootummaa Abiyyi isa gaafa wayyaaneetiin wal bira qabamee yoo ilaalamu dachaa 3 dabaleeras kan jedhan obbo Taayyeen komii isaaniitiin ammatti biyyi maal keessa akka jirtu ana caalaa ummanni biyyattii ragaa bahuu danda'a jedhaniiru. Obbo Taayyeen gaaffiif deebii kanaan dhimmoota siyaasaa hedduu kaasanii turan. Isa keessa dhimma mana hidhaa irratti xiyyeeffachuun bal'inaan dubbataniiru. Yeroo ammaa Itoophiyaatti akkaataan namni itti hidhamuu fi yeroo wayyaanee akkaataa namni itti hidhamu dachiif samii ta'uu cimsanii kan kaasan obbo Taayyee Danda'aa gaafa wayyaanee waggoottaniif mana hidhaatti dabarsuu kan dubbatu qondaalli bilchiginnaa duraanii kun yeroo sun garuu haguma fedhan mootummaa yoo si hidhanis namni tokko hidhamee sa'aatii 48 keessatti mana murtiitti dhiyaataa jedhan. Afgaaffii kanaan ani yeroo hedduu hidhameetiin beeka kan jedhu obbo Taayyeen yeroon hidhame hunda guyyaa tokko keessattiin mana murtiitti dhiyaachaa ture jedhan. Bara Abiyyi amma kana keessa immoo namni tokko hidhamee erga mana hidhaatti dagatamee booda mana murtiitti geeffamaa jechuun heera biyyattiitiin haala faallaa ta'een mootummaan akka deemaa jiru ibsan. Fakkeenyaaf bara 2023 dhumarra yoo qabamu ji'a 5 ol mana hidhaa keessatti osoo mana murtiitti hin dhiyaatin akka dabarsee hima Taayyeen. Kun kufaatii heeraaf seera biyyattiiti jedhan. Waa'ee mana hidhaa kana itti fufuun akkas jedhan. Inni biraa gaafa wayyaanee ana shakkanii yoo na hidhan maatiin koo hin rakkatu ture jedha obbo Taayyeen. Amma immoo gaafa Abiyyi na hidhanii maatii koo 28 irratti akkaawuntii cufuun beeleysaa turaniiru jechuun mootummaan biyyattii isa ofiifuu seeraa fi heeraaf hin bitamne ta'uu kaasan. Isa bira dabree maatii koo alatti bineensaaf darbaniiru, mana keessaa ari'ataniiru jechuun himatan. Hundaa ol immoo manneen hidhaa keessatti dhiibbaan namarra ga'u akka ati guutummaatti jijjiiramni dhufuu qaba jettee hawwitu si godhaa jedhan Taayyeen. Manneen hidhaa keessatti dararaa hedduu argitaa kan jedhu qondaalli bilchiginnaa kun toorchariin jira. Kanaaf ammoo biyya tana dararaa keessaa akka baatuuf qabsaa'uun dirqama jennee amannaa jedhan. Ji'a 4 dura Abiyyi Ahmad toorchariin hin jiru jedhee ture. Kun immoo sobaa jechuun dubbata Taayyeen. Ani dhuunfaadhaan mana hidhaa keessatti dukkana keessatti na kaayanii na dararaniiru, maatii koo alatti gabbaasanii bineensaaf qopheessaniiru, akkaawuntii irratti cufanii beeleessanii turan kan jedhu Taayyeen. Anaaf kun dararaadha yookaan toorchariidha jedheen fudhadha jechuun ibsan. Yeroo Abiyyi toorchariin hin jiru jechuun dubbatan kanatti ani ofii kooti mana hidhaa keessatti nama nafti isaa quncee argeen jira kan jedhu obbo Taayyeen. Isa bira dabree nama miilli osoo tumanii cabe argeera. Isaa ol immoo nama haala suukanneessaadhaan osoo tumanii erga guddoo dararanii booda yookaan toorchar godhanii booda ajjeesan mana hidhaa keessatti nan beekaa
jedhan Taayyeen. Garuu nama nafti qunca'e argee jira. Nama qeensi buqqa'e argee jira. Nama miilli cabe argee jira. Ammoo nama ajjeefame. Samaraatti odoo dabaddabamu nama miseensa hojjetaa insaa ka ture nama odoo rukutanuu ajjeefame. Nan beeka nama akkasii akka jiru. Amma roorroo hamaatu jira jechuun toorcharii mana hidhaa keessatti argan saaxilan. Yeroo waan akkasii agartu biyya tanatti jijjiiramni dhufuu qaba jettee akka qabsoodhaaf aarsaa kaffaltu si taasisaa jedhan. Taayyee Danda'aa Afgaaffii Horn Conversation waliin taasisaniin. Oduu biraatiin. Abbaan manaa duraanii Atileet Galatee Burqaa to'annoo jala oole oduun jedhu sobaa jedhame. Kaleessa irraa kaasee odeeffannoo faca'ee wal qabatee poolisii magaalaa Finfinnee ibsa laateera. Tibbana miidiyaatti baatee qabeenyi isii guutuun abbaa manaa isheetiin saamamu kan himte Atileet Galatee Burqaa namni qabeenya isii saame kun abbaan manaa ishee duraanii to'atamaniiru oduun jedhu bal'inaan kaleessa irraa kaasee qoodameera. Oduu tana warruma mootummaa faana jiruutu qabneerraa jechuun qoode. Ta'us garuu ganama irraa oduun kun soba ta'uu poolisii magaalaa Finfinnee ibsa laatee mirkaneesseera. Atileet Galatee Burqaa guyyaa lama dura sagantaa gammadaa show jedhamu irratti dhiyaachuun ture. Miidhaan irratti raawwatameera jette kan tarreessite. Atileetii waltajjiilee idil addunyaa garagaraatti biyya ishee bakka buutee dorgomuun injifannoo fi beekamtii horatte tun manneen gaa'ila duraa fi gaa'ila booda horatte 11 keessaa 10 heeyyamaa fi beekamtii ishee malee abbaa warraa ishee duraaniitiin qabeenyummaan isaanii gara nama biraatti naanna'uu himte. Abbaa warraa ishee duraanii kanaaf bakka bu'ummaa kennitee akka turte kan himtu Atileet Galateen konkolaataawwan ishee 5 keessaa 4 isa bira jiraachuu fi tokko qofti harka isheetti akka hafes himtee turte. Qabeenyaawwan ishee kana ilaalchisees waggoota 7 mana murtiitti deddeebi'aa turuu himuun uummanni fi ministeerri muummee Abiyyi Ahmad akka birmataniif waamicha dhiyeessite. Atileetiin tun akkuma atileetota kaanii investimentii irratti bobbaatee osoo qabeenya horachuu dandeessu ammallee osoo fiigdee maqaa biyyattii waamsisuu dandeessu sababa isa faana wal dhibdee keessa seenteef hundi isiif mijachuu hin dandeenye. Kanaas ta'ee sana erga miidiyaa irratti dhuftee rakkoo ishee himattee uummanni biyyattii guutuun gaddeera. Kaan isaanii hatattamaan haqni akka argamuuf gaafataniiru. Dhimma kana ilaalchisee Federeeshiniin Atileetiksii Itoophiyaa guyyaa kaleessaa ibsa miidiyaalee biyyattiitiif kenneen Atileet Galatee Burqaa faana jiraachuu beeksisee ture. Federeeshiniin kun kaleessa ganama ibsa laatee galgala kaleessaa immoo abbaa warraa Atileet Galatee Burqaa to'annoo jala ooleera oduun jedhu guddoo qoodameera. Abbaan manaa isii shugguxii qabatee akka deemuu fi sanuma faana akka to'atame namoonni hedduun maxxansaa turan. Kan nama dhibu poolisii magaalaa Finfinnee odeeffannoon kaleessa irraa eegalee faca'aa jiru kun sobaa jedheera. Poolisii magaalaa Finfinnee nama kana akka hin hidhamne to'annoo jalaas akka hin jirre guutummaatti mirkaneesseera. Oduu biraatiin artist Andu'aalam Gosaa gadhiifamuun isaa Qananii lammaffaa akka ajjeesuutti ilaallaa jedhan abbaan Qananii Addunyaa. Guyyaa kaleessaa hidhaarraa kan hiikaman wallisaan kun dhimmi isaanii ijoo dubbii ta'eera. Du'a qaadhimaa isaa Qananii Addunyaatiin shakkamee ji'a 3 ol mana murtiitti deddeebi'aa kan ture artist Andu'aalam Gosaa wabiidhaan akka ba'e himameera. Ta'us immoo wabiidhaan ba'uu isaa kana maatiin Qananii mormaniiru. Walleewwan afaan Oromoo ammayyaawaa dhiyeessuudhaan kan beekamu artist Andu'aalam Gosaa guyyaa kibxataa wabiidhaan gadhiifamu abukaattoon isaa BBC afaan Oromootti himaniiru. Abukaattoon artist Andu'aalam Gosaa obbo Liiban Abdii ji'oota darban sababa abbaan alangaa yeroo kennameefitti himata hin banneef mirga wabii qarshii 50,000 kaffaluun gadhiifame jedhan. Abbaan Qananii Addunyaa obbo Addunyaa Waaqoo hidhaatii ba'uu artist Andu'aalam Gosaa miidiyuumarraa dhageenye jechuun BBC dhumatti himan. Wanti tokkichi iftoominaan kana arganne jedhanii poolisiin nutti himan hin jiru. Abbaan alangaas nutti hin himne hanga sa'aa kanaatti jedha abbaan Qananii Addunyaa. Bilaasha baatii 3 deemaa jirra. Dhiiga mucaa keenyaas hin argine, dhugaa mucaa teenyaas hin argine. Kaleessa immoo Andu'aalam gadhiisuun isaanii muciyyoo teenya lammaffaa ajjeesan jedhan abbaan Qananii Addunyaa. Artist Andu'aalam Gosaa jalqabumaa shamarree Qananiin erga du'uun ishee ibsamee booda du'a ishee keessaa harka akka hin qabne waakkataa ture. Maatiin shamarree kanaa immoo intalti keenya harka namaatiin malee ofirratti miidhaa dhaqqabsiifti jennee hin yaannu jechuun himataa turan. Manni murtii
dhimma kana baatiiwwan muraasa darbee hordofaa turuun ijoo dubbii miidiyaalees ta'ee ture. Haa ta'u malee boodarra miidiyaaleen dhaddacha seenanii akka hin gabaafne dhoorkaman. Abukaattoon artist Andu'aalam Gosaa obbo Liiban ji'oottan darban kana poolisiin qorannoo gaggeessaa ture jedhan. Poolisiin akka lakkoofsa Itoophiyaa gaafa caamsaa 15 bara 2017 qorannoo xumuree galmee abbaa alangaatiif dabarsee jedhan. Abbaan alangaa ammoo qorannoon poolisii isa qaqqabee guyyaa 15 keessatti himata banuu qabaa jedhan. Haa ta'uutii abbaan alangaa hanga caamsaa 30 yookaan himata hin banne yookaan ammoo qorannoon dhiyaatee himata banuudhaaf ga'a miti jedhee galmee hin cufne jedhan.